Ashema harkafune dawato takenye jalatamo kabajamo warroni YouTube channel kiya jalat tergam dhunu kesan naga jirtani fayya kesani jirtu akam naga sininjada harra kuma bekam ka yaro mara kuma sininjanne war YouTube ken mamilantain YouTube ken subscribe like comment go chudan mamilanu godda mamilanu ta sininjanna erga koti itan sudan arra oduga gababdu to kola masadi sin kabad edu fe jal kabaratti wan motuman Ethiopia taklai ministerin durani colonel abiyin dubatefi itan sudan motuma tigray dabra tsihon wan ini dubatefi akkasumas biyeke santi mal tujira labsin qerro labse mal fakata oromia gotutti ugur gejiba labsame akkamiti tifufa jira wan jedu fi hala nage nabi Ethiopia ke santi mal tu dema jira wan jedu tokko tokko isini kabad edi ade jira saganta ke yakana ke sadumati ta kordoftan kabajadan isin afera yechu akuma beka mu halolli motuma colonelo talaman jiddutti baname abiy ahmadi fi motuma tigray jiddutti baname akuma tifufetti jira akuma beka mu guya eda median habasha motuma tigray rukutame jira maqale rukutamte jirti eddo warana maqale nitilenji go rukutamte jirti akkasumas meshale warana fi maqale eddo isa mesha isan tikufata rukutame jira kajedu median habasha youtube dan wan garagaratin hafarsa bulan hata uti dubin duga isa kami kajeru waluma la la jechur biya kalesa galgala bombi darbe kajeran suni makale ke sa sontane bombi ka darba me taraf arati taraf nanno tigray arati darba me hata uti umman tigray yero amma kanati lolli man fakata motum mananno amara wali ngala kibatin akuma be kamu lolle cima to dem sifama jira warana cima gegge fama jira akuma be kamu guya har aga nama motum man tigray je cuda dabra sion ibsa to ko base ture ibsa sanirratti wanti inni jedhe warra naannoo kanatti dhufee nu lole hunda isaa awwaallee jirra boolla qonneefi jirra warra nutti dhufaa jirus ni awwaalla nam tokko lolaaf nu dhufee nu keessaa bahu hin danda'u guutumaan guututti waraanni kibba keessa jiru kaaba keessa jiru waraanni kaaba keessa jiru hunda isaa to'annoo keenya jala oolee jira meeshaa waraanaa akka kaaba keessa jiru ka duraan daangaa biyyatti eeguudhaaf achitti ramadame hunda isaa ummata keenya raamsinee jirra ummata qoonnee jirra qophoo mara jirra meeshaa waraanaas hidhata qabna hidhannoo gahaa qabna ofirraa qolachuu dandeenna ofirraa rukutuu dandeenna waan jedhu ibsa wayii guyyaa har'aa ganama baasee ture jechuudha kanatti ansuudhaan maal jedhee dabra tsihoon nuti as keessa warra ollaa keenna daangaa keennarra jiru rukutuu bira tarree yoo barbaachisaa ta'e warra fagoo jirus gubbaa itti gadarcaasuu dandeenna jedhe kana ka jedhe mootummaa naannoo Tigraay akkuma beekamu ani kaleessa galgala waa isini dubbadhee ture lola jechuun lola salphaa miti lola cimatuu deemaa jira lolli adeemsifamaa jiru garuu lola ta'uu hin qabne lolli kun siraa waraanni amma lolaa jiru kun akka kiyyatti waraanni federaalaa ka lolaa jiru kun dogoggora jedhaan maaliif yoo ka jettan taate yeroo kanatti waraanni kun ka barbaachisu mootummaa Tigraay fi abiyyuu jidduutti nagaa buusuudha malee mootummaa federaalaa fakkaatanii mootummaa Tigraay irratti lolli yoo baname sirna kaleessaa sirna kononoolotaa mangistuu Hayilemaariyaamsantu deebi'ee jechuudha. Ifumaan ifatti amaaratu biyya bulchaa jira jechuun shakkii takkas hin qabu jechuudha yeroo kamuu manni amaaraa kun yoo dhufu saba Tigraay kanaan lolaa jechuudha akkuma beekamu lolli jammaree jira lolli kun kalabsame saba Tigraay fi uummata oromoo abaa'oo shanii irratti jechuudha kanarraa akka ka'ee Tigraay nuti warra nutti as aanu daangaa keenyarra jiru miti fagoodha innee itti harcaasuu dandeenya ka jedhu boombii waan amma abiyyiin kaleessa galgala xarafa irra darbeedhaan kana darbuu dandeenya meeshaa gahaa qabna ka jedhu dabra tsihoon guyyaa har'aa ibsa isaa keessatti dubbatee jira maal jedhe ministeerri Itoophiyaa colonel abiyyoot kaasaa'e wanni inni dubbate innis kan jedhe lolli amma geggeeffamaa jiru kun lola sirriidha murteen hundaan dabree jira lola haqaati lola geggeessuu danda'a waraanni federaalaa waraanni biyyattiif dhaabbattu dhaqee Tigraay lolu guutuu isaa waan xumurame ka jedhu tiwiitarii isaatiin guyyaa har'aa ibsa kennee jira jechuudha kana jechuun maalii guutubaan guututti waraanni biyyattiin qabdu raayyaan ittisa biyyaa waraanni Itoophiyaa eega jedhamee abdii qaban xayyaaroonni Itoophiyaa eegame jedhamee abdii qaban. Taankiin Itoophiyaa eegame jedhamee abdii qaban gara Tigraayitti fe'amuudhaaf qophoorra jiraa jechuudha. Adaduma dhufaniitiin xayyaarri achitti bututuun adaduma dhufaniitiin achitti wareegamaniin adaduma dhufaniitiin waraanni naannoo sanitti baduun biyyattiin Itoophiyaas waraana fixataa dhufti jechuudha. Waraana fixataa dhufti akkuma beekamu mootummaan Tigraay komiinarra mootummaan Itoophiyaa tokko mootummaa Tigraay irratti kaasee akka himannaatitti itti kaase tokko maal jedhee itti kaasee himannaa mootummaan Tigraay ijoollee daa'imman waggaa 18 gadii. Hidhachiisee waraanatti oofaa jiraa waan jedhu kun duguuggaa sanyiiti ijoollee irratti dhiibbaa mirga ijoollummaa mirga daa'immanii waan jedhu tokko mormate lolatti seename daa'imaa guddaa wanni jedhu jiru jaarsi ni du'aa daa'imni ni du'aa lola keessatti kun waan beekame haa ta'u mootummaan Itoophiyaa waan kana waan inni magalacaa baasuuf ananaagalaan jiru namni jalqaba waraana federaalaa keessa taa'ee lola labse mootummaa federaalaati mootummaan federaalaa eega lola labsee ati daa'ima lolchiiste dubartii lolchiiste dhiira lolchiiste lolli lola eenyummaanuu loluun dirqamaa jechuudha kanarratti waan mootummaan Itoophiyaa waan kana baaseef. Kissii kana baneef waan takkallee faayidaa isaa waan qabu miti haa ta'uuti wanni deemaa jiru maali
lolli amma baname federala fi tigray jiddutti ka baname lolla party bilciginati fi lolla tipelle fi jiddutti baname kuni warana etiopian qabdu fitu eda warana federala dumajira mesha warana biyettin qabdu dumajira abiyin harayo jetti sa tanki qabu gara tigray ofe achitti yo tankin gubate achitti yo jettin gubate abbay daf enu tu dabachu fdem abbay daf enu tu lolu fdem lolli amma geggefa majiru etiopian lama jiddutti akkanu beenu ti tigray etiopia bilciginan etiopia tigray rukutame abiyi woni ta ofinjuru tigray isa kadande du firra mugut ha kadande du firra qolachu danda nama mana kiyetti natlu feldi su jeje da ken soku kanut rif in ajje sa hin balle sa jere motum man tigray ifsa ba zeir adi dubbi kana horan federala da kee chiti yorodumu maltu de majira waran biyetti sun qabdu waran atti de kee namni qaldi tinjuru namni da kee salama sifu dunjuru qawen qawe bombin bombi da ite chiti nududa kajira tarabbi nijira chira kana fi lolle amma de smajuru golola ba ye badada gufati biyetti saniti akuma be kam kwa dangala marake satti asingara be nshangul gumus kara ummata affarin danga kanarati lola ciccima tujira ummata amara party bilciginna kana walitti qabsiyani lola cima walitti kasani girani amande walqaiti de fannedani tigray ratti lola banani lolli kuni jiddu kana tigeggefa majira jichuda akuma be kam umaltu de majira wanni bra dina mali kajedan kuni ambassadori waye ala kawaye laga abbay dina mufti ibsa tokko kenne ture waye abbayirratti jechuudha waliigaltee biyyoota sadiimi suudaanii itoophiyaa fi masri jidduutti masri waye abbayirratti waliigaltee san keessa akkatti hafte kaasee himee ture masri marii sanirratti dhiyaattee mariin sunis furmaatan arganne sunis addaancitee jiraa jechuudha mariin itoophiyaa fi abbayirratti waye masri fi suudaan jidduutti jechuudha kunis amma rakkoo tokko kophatti jechuudha fakkeenyaaf masriin akkuma beekamu gara fuul duraatitti abbaayinaa gadiidhaa dhiifamu jettee mormii irra turte deebistee yoo masrii waan kanatti rakkoo kakaastu taate waraanni itoophiyaan qabdu har'a tigraay dhaqee tigraayitti dhumaa jira tigraay dhaqee lolaa walitti jira waraanni tigraay qabdu tigraay abiyyi ofirraa muggutuudhaaf jedhee achitti dhumaa jira biyyi sun maal ta'uuf deemti waan jedhu nama dhaabatee ilaaleef kuni waan guddaadha jechuudha akka kiyyatti jaarsummaa addunyaan keessa galuudhaaf awurooppaa fi biyyoonni garaagaraa gamtaan afrikaa keessa galuudhaaf barbaade xaqqalaa ministeeriin itoophiyaas hin barbaannu walumatti kan nu dhiisaa filannoo makeenna karama lolaatiin furmaana finna ka jedhu abiyyiin murteessee jira amma carraan doktor abiyyiin qabu carraa lolaa qofa an akka kiyyatti carraan abiyyiin filate carraa sirri maaliifi jaarsummatti yoo seename mariidhaan yoo taa'amee furmaata finna jedhame abiyyiin carraa biraan qabu carraan inni qabu yookaan mana sirreessaa galuudha yookaan ammoo biyyarraa baqachuudha kanarraa akka ka'ee inni ijibbaata falmataa ka jedhan san lola murteessee jechuudha maal gochuu barbaadaa yoo danda'e lolaan mo'achuu yoo dadhabee cabe ammoo ka'eetiniin biyyarraa baqachuudhaa jechuudha carraaniin itti fayyadame jaarsummaa diduun isaa an akka nama tokkoo xiixxallaa tokkootitti dubbiin jaarsummaa diduu abiyyi isaaf carraa gaariidha biyyaaf osoo hin taane jiraachuu doktor abiyyiitiif waan sirri inni har'a carraa biraan qabu mootummaan addunyaa gamtaan afrikaa yoo keessa kale hayyoota siyaasaa paartilee siyaasaa mootummaa tigraay jaarsummaa ta'an tigraay waan barbaadu argatu malee hin araaramu kanaaf abiyyii waan lola murteesseef yoo danda'e ni moo'adhaa yoo dadhabe biyya dhiisee gaadi bayaadha amma akkuma beekamu xaqqalaa ministeer abiyyi ahmad eddoo inni jiru hin beekamu akka beekamutti biyyi rakkoo keessa galtee jirti kaleessa mootummaan itoophiyaa halkan guutuu naannoo maraa dhukaasa nageenni biyyattii boora'ee jira kanarraa kan ka'e biyyi rakkoo hamaa keessa galtee jirti daawwattoota keenya jaalatamoo kabajamoo lolli tigraayi fi abiyyi yookaan naannoo amaaraa gidduutti gara kibbaatiin akkuma itti fufee jira waraanni itoophiyaa keessa jiru daangaa mararraa baafamee gara kibbaatiitti dhufaa jira gara giddugaleessaatiitti waraanni dhufaa jira rakkoo guddatu biyya san keessa mudataa jira rabbiin keeriyaa godhu ilmaan oromoo qaaliin hundi keessan akka waan kana dhaabattanii saba keessan oromoo bira dhaabattanii waraanni oromoo poolisiin liyyuu hayliin akka biraatitti badee bosonatti waraana adda bilisummaa oromooti dabalamaa jiru oduun takka illee ni jetti kanarraa qulqulleeffannee walitti deebinaa daawwattoota kiyya jaalatamuu kabajamoo sagantaan kiyyaarraa viidiyoon gabaabduun isin qabadhee dhufe kana fakkaata galatoomaa ulfaadhaa yuutuubii kiyya laayik sabiskiraayib gochuun dagatinaa ulfaadhaa isin hin jedha.